ኦ ሹርጣ። What's up? ሙዚቃ። ሀቢቢ፣ ዘግቻለሁ፣ ዘግቻለሁ። ሰላም ነው? እንዴት ነህ? በጣም ነው የምትመቸኝ። ባየነት ይቶል። እውነት? ሀቢቢ። ወላሂ። በእውነት እንዴት ነህ? ጅርታ? ወላሂ ጅረቴ። በቃ መቃኬ ሹርጣቴ አቹማፌ መመከም። አዋ ሾርጣ ነዋ። ስራ አይደለም እንዴ? ስራዬ ነው እኮ። መርፌ ጨረስክ እንዴ? ስማ፣ መርፌ ትተሃል? አለ፣ አይ አለ። ሰሞኑን እረፍት ላይ ነህ? አዎ፣ የሆነ በቃ እረፍት ወጥቼ field ምናምን ከዛ ተመልሼው መጣ። በነገራችን ላይ በጣም ምርጥ ልጅ ነው። በጣም ነው የሚያስቀኝ። በጣም ከምላችሁ በላይ ማለት ነው። በጣም ነው የሚመቸኝ። በራሱ ዓለም ላይ ያለ ሰው ነው። አንተ ላይ አንድ አንድ ቀን እሰራለሁ ብዬ እያሰብኩ ነው። ማፊ ሙሽኪላ ሀቢቢ፣ ደስ ይለኛል። እኔ ችግር የለም። አንተ ካስደስ ምንን ትወጋኛለህ? እኔ እኮ መርፌ የሚወጋ ቦታ የለኝም እኮ። ዋተ እኮ እንቀ ወይ ሰራወዳን ታባቆ። የሚወጋ ቦታ ብዙ ቦታ አለ እኮ። ቦታ አያስፈልግም። እኔ መድኃኒት እኮ አኖ ጎጌራ የሰራወራን ታባቆ ለማን ላልቶ ማልቦ። Oomishni addaatu maaliifaan maal nu cannatta silaa nu cannaqamaa jirra yeroo viidiyoo iyyuu. ማል ጨነቀምታ ጋ። Yeroo viidiyoo waraabnu xuusii akka caccabsaadhuma alayhi salaam warahmatullahi wabarakaatu. አይ ጥሩ እኮ ነው ያለው። በሬዶ ጅርታት አም በሬዶ ጅርታ ቲክቶክ irra beekamta ፌመስ እንተ እኔ ወጋላለሁ። ወላሂ። ኧረ እሱ ራሱ እናቴ እየወጋ ጨርሳችኋል። ሆጂ ዲፍቴ ተማኒ። ወሬ አንተ itti muddeen jira malee የድሮ በላይ ነው እኮ። ትናንትና ወጋቸው ዛሬ እንጂ በደንብ እየወጋ በጣም ብዙ ሰው። እኔ ከፈለክ ሼር አደርግልሃለሁ እንዴ። ሼር አድርግልኝ። አይ። ሼር አደርግልሃለሁ አባቴ። ለዛ እኮ ነው እንዴ። እኔ እኮ ባለፈውም ስት ጽፌልሃለሁ እኮ ኮሜንት ሼር አደርግልሃለሁ። የሚያስቸግሩ የሚያስቸግሩ ብዙ አሉ እኔ ጋር እያልኩ እኮ ነው። አዎ ሼር አድርግልኝ፣ እኔ እሰራለሁ። በተለይ አማሪፈቲን እዚህ ጎልቢና በአማርኛ አማሪ እንደዚህ ቂጣቸውን የሚያወዛውዙ አለ። እቲ እቲ አልባሲ መርፌ ለመውሰድ አትከል። ሰሞኑ በዛችሁ፣ በቃ ሰሞኑ ደግሞ በዛችሁ። ከህንድ እንደመጣ እኔ እንጃ ወላሂ ከጋቢር ወጣው ምን በዛችሁ። አግዙልኝ በእናታችሁ እናንተ ስራ ላይ ምን ነው እዚህ ላይ ሚዲያ ላይ ያላችሁ። ላግዝህ እንደ እኔ እኮ የአንተ ስራ ችግር ነው ብዬ ነው። አይ አግዙልኝ በእናታችሁ ደክሞኛል፣ ከአቅም በላይ ነው። ገሯን መርፌ የለኝማ እኔ በምን ላግዝልህ? በምላሴ ላግዝልህ? በምላስ ነው እንጂ መርፌ ብቻ አይደለም። በቃ በምላስ ከሆነ አግዝላለሁ። ከዚህ በኋላ እያንዳንድሽ እዚህ ቂጥ አወዛውዛለሁ ብትይ ይኸው ከሹርጣ በስም ላይ የሚመጣው እዚህ ላይ ምንም ሴቶች ማድረግ አይቻልም። አዎ። እና በጣም ነው የምንወድክ ሹርጣ ቲክቶክ። እኛም እንወዳለን። Nuti isin jaallanna anis isin jaalladha jechuudha Amaariffaan እንወዳለን። እንደዚህ ደግሞ አንዳንድ ልጆች በጣም ይወዱካል እንጂ የምትለውን ነገር ወንቲ ጀቱ ሲን እንገሉ እንገሉፍ ጀራ አማርፋ አይ ዱበቱ ሲገሌራ እኔ እኮ አሁን ቅልቅል እያደረኩ ነው። አንዳንድ እያቀላቀልክ ስራ አንድ ገብቶሃል? ደቂቃ ከሆነ አፋን ማለት ኦሮሞ ነው። እንደዛ እያቀላቀል ስራ። አዎ፣ ቂጥ የሌለውን 30 ምንድን ነው ደቂቃ የምትወጋ? 30 ሲኮን 30 ሲኮን አማርኛ፣ 30 ሲኮን ኦሮምኛ እያደረኩ። እንደዛ ነው። እኔ ምልክ ቂጥ የሌላቸውን ምናቸውን ነው መውጋት እያሰብክ ያለው እያሉ ነው። አዲስ ስራ። ኧረ የሆነ ፖምፕ መኪናው ተገዝቷል። ይኸው ላሳይ እንዴ ንፋሱን ሊሰጥ ነው። እስቲ። ንፋስ። ይኸው ነገር አሁን ጫጫ ሰው ከመጣው ማለት ነው። ይኸው። በለው። እያንዳንድሽ ተዘጋጅ እንግዲህ። አዎ። ኦፍ ቆበዳላ። ለቀጫጫ ነው። እንትናም አለ ግሉኮስ። ግሉኮስ አለች። አዎ። እንዲህ አንጠልጥላት ይገባል። እና እንግዲህ ተዘጋጅቶላችኋል። አሪፍ ፖምፕ ከቱርክ ነው ያስመጣው። እያንዳንድሽ ትነፊያለሽ እንግዲህ ባሌሽ። ከዛ ምን እያሉ ምችት ይበል። ያላችሁ ነው? እንዳለ እየሳቁ ነው። ምን ይላሉ ብለህ ነው? አይ አስቁ አስቁ አስቁ። አይ መዳሞች ያስከፋችሁ አስቁ በደንብ። አዎ፣ በመዳም የተከፋችሁ ሳቁ እያለ ነው እንግዲህ። አዎ። ዘና በሉ የአማርኛ ደግሞ እያላችሁ ሲራቃ ስለዚህ ይቅርታ አድርጉልኝ በእናታችሁ። ወይ ጉድ! አማርኛ በቃ እኮ ከዚህ በላይ እየተግባባን እኮ ነው። ከዚህ በላይ አማርኛ ማንን አይደል ሌላ እሺ፣ መግባባት አመሰግናለሁ ብቻ ነው ወንድም። የሚያስፈልገው። አዎ አዎ፣ አመሰግናለሁ። አንዳንዴ እንደዚህ አማርኛ ከሚችል ሰው ጋር ምናምን እያወራክ ቀላል ነው። ምንም የሚከብድ ነገር የለም። እኔ እችላለሁ ብለህ ካሳመን خلاص። አንዳንድ ደግሞ የኔ comment ላይ አማርኛ ነው የምጽፉት። እኔ አማርኛ ማንበብ አልችልም። ምንድን ስድብም ቢሆንም ጥሩም ቢሆን አልችልም። አዎ አንዳንዳቻችሁ በአማርኛ የምጽፉ አሉ comment። እንዴ እኔ አማርኛ ማንበብ አያነብም እሱ። አልችልም። አንዳንድ ትንሽ እንደዚህ ትንሽ ማውራት ይነጋገራል እችላለሁ። ወይ የኪኗ ስለዚህ ከዚህ በኋላ አንድ እንትኔ ጀዳ አቲስ ግማሽ ኦሮሞፋ ዱበት ግማሽ አፋንፋ ዱበት አማ ደቂቃ በቃ 3 ደቂቃ አድርጌ ማለት ነው። አንድ ደቂቃ ለአማርኛ፣ አንድ ደቂቃ ለኦሮምኛ፣ አማርኛ እንደ አደርጋለሁ። በቃ 3 ደቂቃ እንደ ሬታ ጋ ደቂቃ tokko ጋ በቃ ግማሽ እሺ። ግማሽ ቪዲዮ ሜታ እንደ ሬ ቲክቶክ አፍሪን ቀባ ሁለት አራት ቲክቶክ አለኝ። ሁለት በአማርኛ ሁለት ለኦሮምኛ አደርጋለሁ። በቃ አራት ቲክቶክ አለክ? እኔ እኮ የሰው account አዎ ነው ይመስለኝ። አንተ ፎቶ ነው እንዳለ። አዎ የኔ ነው አራት። ሀብታም ነህ አባቴ። እ? አዎ አልሐምዱሊላህ። እግዚአብሔር ይመስገን አለኝ። አዎ። አትስቁ እናንተ ከጠረኝ comment ኦች ላስጠቁምልህ። እያያችሁ ነው። ስርዓት አድርጉ። እንዴታ ነው ወንድሜ። እሺ ወንድም ስላገኘው በጣም ደስ ብሎኛል። ሹርታ ወላሂ አንተ ጋር አትጥፋ። ማውራት በጣም ዛሬ ደስ ይለኛል። በቃ ያው አንተ አብሽር፣ ማግኘት በማንኛውም ሰዓት እኔ ከገባው አለሁ። አብሽር፣ ዘና እንላለን አባቴ። እሺ እሺ። አዎ በቃ ደህና የሆነ ሰውዬው መጥተዋል። በቃ ይመችክ፣ መልካም ምሽት። ይመችክ፣ ይመችክ። እሺ መልካም ምሽት ለአንተም አባቴ حبيبي፣ መልካም። አይ ይመችክ። አሎ ሰላም ወይ አለይኩም። አለይኩም ሰላም ወራህመቱላሂ ወበረካቱ። Nanguma Rumere. Wallahi na abdii maal lakkoofsa tokko dhayi. Ansi jedheetan utuu namni meeqa achii na duuka boo'u si jedhee cufee dhufe. Amaariffaan kun uummanni Galtiin lubbuun haan qabu. Ee jirtaa nafsee galtiin ergachuu dide kaa jira akkam oolte. Isa nan gaafatin kottuutii na gaafadhu. Ilaan irraa kaasitti ergina. Sitti ergeen jira kaasi. Giifti siif ba'uun seensistaani? wallaahi jirtaa. What's up what's up Assalaamu alaikum. What's up. Waalaikum assalam warahmatullah. Assalamu alaikum hundumti keessan. Nama Nageenyi fardaan badhaadhaa. barbaadan lafoon argatu jedhanii abdi. Jirtuu jabaattuu jara keenya. Wallaahi jira qaayidii taa'e gaa ija keessa si ilaallaa jaamaan ija koo qabu. Jaamaan ija nama qabdi moo dandeesse? Koo qabuudha siyyuu rabbi taa'amni beeknu. Taa'e gadi dhaabataa booddee immoo waa nyaannee waa nyaachuu fanniin asfallige maaliif jedhi abdi. Utuu uummanni meeqa na duuka boo'u si jedhee dhufe maaliif yoo jettu ammoo ati galtee jennaan lamuu hin argamtu. Kanaaf amma Kunoo namni ija keessa si ilaaluuf jaamaan ija koo qabu. kunoo dhufe Alayhi ishee salaam. jalqaba dhufne dhufne habiibii galbii. Giifti koo giifti kana baga nagaan dhuftee si jedha akkamaati. Abdi Akka gaariidha. Reefu kaana kunoo hirriba irra fa'aa oollee reefu kaarra reefu bari'aa. Wallaahi wallaahi maaliif raftaa? Maa gaa biyyuma kanatti harka guyyaa rafa. Hin dalaganuu jarri yoomiyyaan dalagattanuu biyya maal biyya raftee yuusa yuusanii yaala dhibba keessa tokko ba'uun argattee jennee maanumeeri. ooltaa. Akka jedhani ana miti obboleettii keenya jette biyya namni yuusu yuusaa keessa darbu awuu jedhaa keessa dabarta. Ani nan jedhe Wajjinin jechuun yuusii atis booddee gargaari. amala sii taati kan guyyaatti galtee guyyaa rafuun immoo ammoo jammartaadha biyyatti. Hin ta'u meemee. Al tokko shurxa caarraanaa kenni abdiirraa komiin qaba. Ay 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 dhiifamaa jiru fuudhadha. Abdi assalaamu alaikum. Waalaikum assalaam warahmatullahi wabarakaatu. Naguma Akka gaariidha jirra akkamati. weelkaam baga Sagaleen kee cite. Madaamii kaarabaa. gara biyya Sagalee sagalee sagalee. Hello. Carraan sii dhaabate. Shabakaasiiti. 1, 2, 3. Halkan Numeer gaarii. hin baasiniin. Ee nasu. Hin baasina qoy. Shabakaasiiti. Komii komii qabdi. Namni nama komii narraa qabu na fudha. Salaam alaikum. Waalaikum Alaikum assalaam salaam. warahmatullah. Akkam jirtu fayyaa keessan? Jirra alhamdulillah. Akkam Jirra galata rabbii akkam isin fayyama? jirra. Alhamdulillah. Numeeri Ooyyee. haala namni seenu laal. Nama fidi nagaa dubbisiisii sana booda namni sun maqaa isaa haa himatu sana booda carraa isaa gaafii yoo qabaate gaafii isaa gaafatu waan barbaade akka dubbatu affeeri kamaa afaan qabatee teessaa akka nama daakuun afaan jiru. Maa tokko afaan hin jiru. Sita Haa sadii jedhe. galchee anan. Haa jedhe. Ilaa kunoo galchuu Haa jedhe. Ilkaan dhumaadha. Jedhe ishee itti fufu. Jalqabaa. Jedhi kaakashti koo itti fufi yaada kee. Dubbiftee fixxee. Abdi jirta ati fayyaa keeti? Jira jira maa maqaa wallaallee badaa rakkataa irraa. Maqaan Tiktookiin kun kiyyaa maqaan Siifan Siifan an maqaan kiyya. Ishi siifa maa maqaa kee borsaa wayii keessa barbaadaa jirta moo daftee himuu diddee? Laa laa tiktokii kana reefu hin bana kaa'annaa irratti hin kuranii jenna. Abshir rakkoo hin qabu nagaadhaa akkam Alhamdulillah nagaa fi akkam ati fayyaa keeti? jirra tiiktookiin kun kan shorxaa ta'us gaana gaaffii si gaafataa gaaffii si gaafachuu koo duratti narraa komii yookaan gaaffii wanna ittiin aan jettu jira. Ayyaa. Jamma gaaffii kee hin qabu asirra. Hayyee himee biyya kam jiraattati? Saudiin jiraadha. Okay, Saudii erga dhufte ammam? Waggaa 1 ji'a 8. Achitti dulloomtee takka. Ammallee malee waggaa 2tti dhuma miti ree dulloomiin keenya. Okay. Mee mudannoo yoo baay'ee nama kolfisiisuu danda'u erga biyya biyyaa baatee si mudate mee nuu qoodime. Mudannoo tokkollee hin qabu ani ergan biyyaa bahe. Hin soobiin. Hin soobiin. Laa soba osoo hin taane Maa situ nan beekne malee koo ani si beeka isa gaaf tokko amma madaamiin kee ruuzii sana affeeliitii yeroodhaan keessummaan mana dhufaa jira siin jettee sitti himtee baanaan waan ati balleessite sana koo sin beeka wal beeknaa bara. Moo ani immoo mooni? Ani immoo mudannoon mooni? kiyya baay'ee kan nama kofalchiisudha. San Okay. booda immoo kan nama qaanfachiisudha. Saniif himuun feene. No no nuu himi nu anamma tuwati nuu himte baay'ee natti tola maaliif beektaa? Mudannoon kee mudannoo bareedaa akka ta'e waan hin tilmaameef osoo nutti himte baay'ee natti tola natti tola tu nutti himte si dhaggeeffachuu barbaada. Okay. Yeroo dhufan keessatti afaan Oromoo hin beekan mitiire. Yaa. Afaan Oromoo hin beekanii madaamiin waan arge namatti himti. Kana kana fidi namaan jetti. Achiin deemiiti Tole. Kanaan dura illee himeera mudannoo kana ofitti qaanfadhee nama biraa irra kaa'ee hime beektaa. Maal ture mee nu himi? Achiin deemiiti kaasaa fidi jedhe. Maal fidi? Kaasaa burcuqqoo jedhama miti biyyatti kaa. Asis burcuqqoon kaasaa jedhama. Okay. Ani kama biyyaa ta'eetan Eshi. saanii fudhee isin amma amma deemuu deema. Oh, tole. Kaasaa jennaan kama biyyaa seeka. Oh, miskiina ko. Wanna akkana akka ijoollee keenya kan biroo hin mudanneef kun egaa Warri kaan akka mudannoo kana isin hin qunnamne abdii qabna. Siifu kan dhuftee mudannoo kee nuu qooduu keef nagaa nu gaafachuu keef galatoomi, ulfaadhu siin jenna. Ayyaa, ulfaadhaa isin nagaa. Ayyaa, alhamdulillah. Atis mudannoo kanatti hin dheeressimee nama yoo hin ga'uti. Kana booda waan gaafadhu ati hireetii abbaa barbaadde gaafadhu. Akkam nagaadhaa jirtaa, hin jabaa ta'e lat. Akkam jirtaa, nagaadhaa, hin jabaa ta'e. Abdii keenya, baga nagaan dhufte, nagaan immoo maatii keetti si haa galchu lat. Kan maal uleen taragaagga'i? Maa ulee poolisiitu na dudduuba jira. Waliin ga'u nama meeqa ta'e eeggataa jira, maa Aljaziiraa wayii seetemu kan ta'anii nu ilaalan, nu dubbisanii nu bahuu dha. Okay. Marfeen kunoo sii kennamaa jira. Siif illeenni. Sii malee namaaliif. Aloo. Aloo, tokko. Aloo, lama. Aloo, sadii. Okay. Abdii, baay'ee si jaalladha. Waalaikum assalaam warahmatullahi wabarakaatu. Erga Dubaayii dhufte maaliif nu dagatte, Numeeri? Takkaa wara. Anaa kan السلام Dubaayii dhaqee عليكم abdii ورحمة jettanii. الله وبركاته. Waalaikum salaam Waalaikum warahmatullahi assalaam wabarakaatu. warahmatullahi wabarakatuh. Numero wayita shabakaan dhaabatee qilinxoon hin buufne malee jarjartee nutti. Shabakaa didee? Abdii, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waalaikum assalaam warahmatullahi wabarakatuh. Obboleessa kiyya. Jirta habiibi, akkam, fayyaa keeti? Jira jira, sanyii koo, akkamati, jabaattaa, nagaa keetii? Jirra, baganuu jiraatte, qaalii nama, akkamati? Jira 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 jira, habiibii koo, jira, mootii koo. Abu Muwaazir gaddaa. Gaafiin sirraa qaba. Tole, na Akkasumas gaafadhu. yaada siin qaba. Okay. Abu Mu'aazis gaafii si gaafataa jiranii, gaafii isaanii siin gaafa. Hayyaa ta'u. Abdii, maqaa koo Haa yeroo ta'u, haa 10 ta'u. dubbadhu. Abu Mu'aaz, maqaa kiyya yeroo 10 dubbadhu siin jedhanii, dursa gaafii isaanii siin gaafa. Maqaa Abu Mu'aaz yeroo 10 waaf. Abu Mu'aaz moo? Abu Mu'aaz Deed Daawwaa Shaw. Yeroo 10. Ustaaza Abu keenya. Mu laal laal, habiibi, hin dhaga'amaami sagaleen koo? Ol qabi sagalee kee. Maqaa Abu Mu'aaz yeroo 10 miti, yeroo 100 yoo waame ittiin qaanfadhu. Maaliif yoo jette, Kottaa seenaa ergadhaa. Baay'ee naman jaalladhuu fi naman kabajudha. Karaa keessollee nama waa meeqa na gorsaa turanii, hojiin qabadhee jiru irratti illee akkan cimu nama na gargaaraa turanii. Individually immoo, akka dhuunfaatti immoo, wantoota hin barbaadu, waan na rakkise, waan ani beekuu qabu, waan isaan irraa haajome baay'ee nama na gargaaraa turanidha. Naman baay'ee kabajuuf jaalladhu immoo Sagalee kee ጠፍቷል። አንተ ድምፅ ጠፍቷል። Abu Mu'aaz. Abu, okay. አሁንስ አይሰማም? ይሰማኛል አሁን። Xiqqoon ciccitaa, itti fufi, rakkoon qabu. Ayyee, Abu Mu'aaz nama kabajamaadha. Abu Mu'aaz kabajamaa koo, Abu Mu'aaz nama guddaa, Abu Mu'aaz jaallatamaa, Abu Mu'aaz gorsaa ijoollee keenyaa, Abu Mu'aaz shaadaa qabachiisaa ijoollee keenyaa, Abu Mu'aaz araarsaa keenya, Abu Mu'aaz waan hunda keenya waan ta'eef baay'een isaan jaalladha. Rabbi umurii isaanii nuuf haa dheeressu, nama guddaa nan kabajaanii, akka inni jaalladhu Rabbi nuuf haa jaallatu. Amiin. Okay, obboleessa koo, galatoomii. Nu hundi kennayyuu numa jaalannaan isaanii, akkasumas illee si jaallanna. Naa jiraadhu. Baay'ee dargaggeessa urjii, dargaggeessa karaa gaariitti nama kakaasu. Gaaffiidhaan sii qabu dursa, Tole. gaafa hojii tola ooltummaa kanatti galtu eenyu fakkeenya sii ta'e, akkamittiin garasitti dhufte? Gaaffii kana miidiyaalee hawaasaa qofaan utuu hin taane, karaa interview miidiyaa OMN irratti, OBN irratti, Addis Televezyiinii irratti, Faanaa FM garaa garaa irratti gaafatameen jira. Hojii kana laal, ati amma nuti baay'een keenya hordoftoota amantaa Islaamaa karaa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam hordofna baay'een keenya jechaadha. Keessattuu warreen kana hordofaa jirtanu. Ati ofii keef kiisa kee keessaa baastee qarshii 10 yoo namaa kennite jechaadha. Namatti agarsiisuu, namatti himuus hin barbaachisu. Maaliif? Kan kee kennatte waan ta'eef, rabbiif jecha kennatte waan ta'eef jechuudha. Duraan waan akkasii keessoo kiyya ture. Qabaadhee namaa waa gochuu hin danda'u. An ofii koof dargaggeessaa yeroo kanatti waa tokko hin qabu. Garuu yeroo ta'e wayii duula biqilaa dhaabuutu ture biyya keessaa. Duula biqilaa dhaabuu sana dhaabuu osoo deemnu nama tokko karaatti arge. Bakka sanaa biqilaa dhaabuu deema, nama miidhamaa deemuu hin dandeenye qaamaanii. Nama sana baadhee dugdatti nama lama taanee baannee osoo ceesifnu dudduubaa tokko viidiyoon waraabee, sana booda oolmaa keenya guyyaa har'aa jedheen Feesbuukitti maxxanse. Sana booda obboleessi keenya Habiib jedhamu, Rabbi irraa haa jaalatu, Abdii, nama kana gargaaruun barbaada. Kanaafuu adaraa nama kana qunnamsiisi maaloo jedhee na gaafate. Anis sagaleen koo hin dhaga'ama. Jedhe amma inni qabee ture malee gadhiisee. Itti fufi, itti fufi, hin dhaga'ama. Sana booda tole jedhee, nama kana argee hin beeku, nama kana baay'ee hin barbaade, nama kana baay'ee barbaade, barbaade, barbaacha beekan nama kana argadhee, sana booda obboleessi keenya Habiib sun deeggarsa godhee liveiin kun citeera fakkaata. Sirriidha. Dhaga'ama. Ee. Xiqqoo sagalee ciccitee dhufaa, ishii itti fufi, itti fufi, abdii ko. Argaa hin jirtu ati. Abdii. Numeera namichaa qofa moo sagalee wanni isa qabe? Shabakaa isa qabe. Okay. Yaa Rabbi nuuf deebisi gaa. Inshallah hin Ustaaz deebi'a. Abu Mu'aazillee Ahmadiin jala jirani. Nuuf oolchaa kaa, Ustaaz Abu Mu'aaz isin jalaa baana. Okay, Ahmadiin obboleessa koo Dhaga'ama. itti fufi. Numeeri sagalee. Okay, networkiidha. Ee, awwal networkii si qaba. Shabakaa keeti. Kan koomo. Ee, Achittuu raftee ati nama. Abdii. Kan isaati miti. Numeer. Ee. Networkii isaati na fakkaata. Okay, Bahee jira. baafatee jira. Abdii yaada bareeda nuuf qoodee, waan kana inni illee yeroo hedduu dubbataa ture. Anis irra deebi'ee wanti gaafadheef waan haaraa ta'ee miti. Abu Mu'aazis akkasuma namni hedduu gaafataanii ture. Akka anaafis nama hundaafuu barnoota ta'u jedheeti. Okay, Abu Mu'aaz, inshallah tiin galtani. TikTok kee Hojiirran jira. update godheeti nama afur akka galchutti. Update goonaan hin galchaa. In galcha, nama afur akka inni galchutti update godhe. Godhe, hin galchaa keessan. In galcha, in galcha, nama afur saniifiyyuu gaariidha iyyuu. Indoom akkasitti amma intalli takka reeffa update gootee ta'a, amma amantaa kiristaanaa irra marii godhaa jirtu suni akka ajaa'ibaa dalaga nama afuri. Jawaala kootuun guute jedha, update jenneen gochuu dhaqe guutuudha jedha. Barnaamajaan immoo jawaala irra hin jiru, hin guute naan jedhee nadi. Okay. Hormootii Abdi. gochuu nama korame. Abdi. አማርኛ ላይ በጣም በጣም አልችልም ማንበብ። እኔ ግን ማውራት እችላለሁ። ይቅርታ አድርጉልኝ። ወአለይኩም ሰላም ወራህመቱላሂ ወበረካቱ። Shabakaa isaati. Networkiin abdii kun rakkisaa jira. Okay. Asumaanii barnoota nuuf haa ta'u jedheeti beekta. Malee waan biraatiif bifa haara'aan hin gaafanne. Gaafachuun bareeda. Abdiiti marraa barnoota fudhanna jenneeti beekta, dargaggeessa akka keetii kana heddummeeffachuuf kaka'umsa godhata. Abdii Tokko lakkoofsa tokko immoo ufumaan kaka'umsa godhata. Kanaafiin irra deebi'ee gaafadhe inshaallaati, nama dhibba Dhiifama sadii soddomii networkii afur si kootii hordofaa jira. Sirreessa, hin deebi'a. Dhaqii sirreessii deebi'i. Abshir, abshir, inshaallah habiibi kiyya. Abu Mu'aaz ol darbi kaaganni sirreeffatee dhufutti. Abu Mu'aaz hojiirra hin jira jedhanii meerre. Ahmad isa jala jala bar TikTok isaa irraa uguramee ture iyyuu deebi'ee jira na fakkaate. Tiktookiin isaa deebi'eera. Deebi'ee jira na fakkaate amma reefu tana sii salaamata nu gaafatee ture. Maa isa viidiyoon gadhiisa liivii seenuu hin danda'u malee. Barreessuus hin danda'u waan. Guyyaa sadiif na adabe jedhee iyyuu wanni godheef na fakkaate. Irraa ka'uun ooluma. Ka'uu danda'a nama. Nama biraa galchisa nama baay'ee beeytaa sagalee makee kana dhaga'uu hawwa. Rabbi kee. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Aloo. Salaamu alaikum. Waalaikum salaam warahmatullahi Waalaikum wabarakatuh. salaam warahmatullahi wabarakaatuh. Namoota. Akkam ustaaz? Namoota hir'isii jedhaa nama jalaa hir'isiitii yaada isaan waa xumurume. Faate sin Itti fufi deebisa ishii. obboleetti ati. Sin deebisa. Ish. Dhiifamaa wajjin. Okay, amma deebisime. Ergadhuu taa'e faate sin galchaate. Ammoo moo. Inni afaan takka hin dubbatin jiraani jira niitworkii. Yaadan qaba yoo xaayyee በኋላ ይሁን አሁን እንግዳ ያለ አብዲ ሜርጊ Yaa Allah. Konnekshiina isaati ta'uun oolu. Isaati. አላሁ Asuma jiraan utuu akka inni biyya hin gallee fi yaadnee beeytanii asitti qabaa itti jabeessaa jirra. Gaafa biyya gale hin argannu. Saniif itti muddaa jirra warra komantii. ቆስ እንደ ብዛ ክያ እንደምቴ አብዲ irra dawwalanii akkana waa tokko dabarsaa bahu. Ol darbi ol darbi haga inni dhufee na galche jedhutti nama biraa kalas namni yaada qabu haa yaada bahu. Warra ergaa ofirraa qabu qannasi. Aloo. Salaamu alaikum. Salaam warahmatullahi wabarakatuh. Akkam? Jirtuu? Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakaatuh. Dhufaniiru qoy isin deebisa ishee ergadhu bayiiti. Dhufe obbo Abdiin dhufne jedhaa jira yaabba. Nutti ilaalinaa kaa isin waliin jirra. Gurbaa ofirraa geggeessaa jirra kanaaf gaafii itti muddaa jirra. Nuuf olcha. Asumatti jageessan. Maal musni Turkiin galuun bahuun tokko. Har maali haaqe. Waaqni isin balleessa. Munaalleen komii irraa qaba itti eessa kutte munaa jirta jala. Ulaalee jirti. Komii irraa qabdus yaada irraa qabdu sarara itti ibsadhaa wayitanii jiru kana. Hayyee Abdii baga dhufte. Baga na eegdan. Neetworkii kiyya natti fakkaata nan rakkadhee bara. Ammayyuu hin seenne. Homaa rakkoo hin qabu suma eegaa jirra inshaallaati. Numeer hin dhaga'amu? Inni dhaga'amaan seentee galtee hin teenye malee. Hawaarra jirtan malee. Hawaarran jira qoy nan ta'a taragaaga'i nan ta'a taa'uu fani. Laa shaba kuma dhufee sin galchine ammallee qilleensa Okay, rakkoo hin qabu. hin beekamu. Si baasa laa kun. Tole garuu dubbadhu sagalee Sittillee kun hin dhaga'amu dheeressinu. taanaan deebiin deebisa rakkoo hin qabu. Amma dhagahama garuu yoo akkatti itti nuuf fufe inshaallaati rabbi haa qajeelchu. Egaa gaaffiin keessanii akkamiin jalqabde kan jedhuuf egaa obboleessi keenya viidiyoo sana argee nama kana gargaaruun barbaada. Ilaa utuu ani itti himu hin himne ani. Akka inni baasu nan beeka. Yaa Allah. Maali inni torkimmaan kun maaluma ta'uu isaati. Waalaikum assalaam warahmatullahi wabarakaatu. Argeera ani akka inni qabee jiru. Ni torkiidha rabbi haa laaffisu inshaallah. Ergadham. Waalaikum assalaam. Silkii cufii bani jedhee al takka neetworkii yoo silkii cufee baniin sirraaya. Abdii silkii Xiyyaara cufii irra bani kaa'i yoo deebisee kaawanni waala sirraa. kee xiyyarra kaa'i. Waayifaa yoo ta'es waayifaa cufii bani. Akka Itoophiyaan seenu. Jiruun jabaadha inni biyya namaa. Maal keessum dhuguma jette keessumaa nuu kabajaan jiru shabakaan Dubaay. Maal jarri waan beekneeni keessumaan beekanuu. Si fudhatanii deemanii waayifaa kee cufii bani jedhiin. Waayifaa cufii bani. Maal ibboo shoorta. Qo isin deebisa. Waalaikum assalaam warahmatullaahi Yaa wabarakaatu. uummata Mee komantii mee gaafii isin gaafadha. Wanni addunyaa kanarra jiru baay'ee hundi uumaadha. Waan tokko malee wanni tokkochi sun maa inni mee? Maal irra deebi'aa. Wanti addunyaa kanarra jiru nama horii waan hunda waan jiru ta'e uumaa jedhama. Waan tokko qofatu uumaan jedhama. Inni sun maali? Maasha Allah. 2, 3, 4, 5, 6, Lubbuu miti lubbuu miti. 7, 8, 9, 10, Quraanedha. 11, 12, 13, 14, 15. Maasha Allah. 16. Yaa Allah. Maasha Allah. Abdii. Nama baay'ee deebisee wanni addunyaa kanarra jiru hundi isaa uumaa jedhama. Qur'aana malee qur'aanni uumaan jedhamu kalaama rabbiiti. Maasha Allah. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waalaikum salaam وعليكم warahmatullahi wabarakaatu. السلام ورحمة الله وبركاته. Akkam nagumaa jirtu fiyoorta akkam nagumaan jabaattaa? Wallaahi nagaa alhamdulillah jirtu. Fayyaa alhamdulillah galata Abdiin rabbi. abdiin dhufuu dide gaa. Ammuma inni dhufutti maal jedhare waama tiiktookii kanarraa waan FB miidiyaa kanarraa waan taazzabe tokko tokko jechuun barbaada. Baay'ee. Amma inni dhufutti jechuudha. Numeer sagalee isaanii dhageettan sagaleen isaanii natti hin dhaga'amu. An nagaan jira. Hin dhaga'amu amma? Deemuu fiire. Abdi deemuu fiire. Kan jechuu barbaade ammi warri si jala jiran kun hundinuu muslimaa nama muslimaati nama imaanaati. Namni muslimaa immoo gaa khayrii walii yaaduun barbaachisaadha. Siluma amantiin nasihaadha. Toltuu walii yaaduudha. Rabbiif toltuu yaaduudha. Ergamaa isaatiif nama nama dura bu'ee deemuuf toltuu yaaduudha. Muslima hundaaf toltuu yaaduudha. Kanan jechuu barbaade xiqqoosi waa'ee yeelloodha. Yeelloon badaa miidiyaa kana irratti hin mul'atu yeroo baay'ee. Amantaa keenya keessatti immoo yeelloon bootaa guddaa qaba. Siluma yoo imaanni tokko yeelloodha. Rasuulli Rabbi alayhi salaatu wassalaam al-imaanu bidun aw biduu wa sittuun aw biduu wa sab'uuna shu'batan jedhanii damee sana keessaa yeelloon hal hayaa'u min al-imaani jedhanii alayhi salaatu wassalaam. Ammas Rasuulli Rabbi alayhi salaatu wassalaam al-hayaa'u wal imaanu quranaa yeelloonii fi imaanni walitti qindaa'ee jira. Faayidaa rufi'a ahduhumaa rufi'a al-aakhar. Yeroo tokko nama keessaa fuudhame yeelloon yookaan imaanni nama keessaa ba'e jennaan tokko hafuu hin danda'u. Kanaaf imaanaan wal qabsiifamee ilaalamuu qaba. Namni rabbitti amane, namni guyyaa akiraatti amane yeelloo kana bareechee bootaatti gochuun barbaachisaadha. Jecha rasuulaati gatii ta'eef namni yeelloo hin qabne imaanaan qabachuu danda'ama gatii ta'e. Kanumaafuu guyyaa akiraatti amanuun immoo barbaachisaadha. Waan bor nama fayyadu qabachuun barbaachisaadha. Dubbiin akka ammaa miti waan gurguddaatu nu eeggatama. Wanti hundinuu amma namaaf akka mijate kanaa miti. Gana du'atu jira. Qabriitu jira. Gaaffii achi keessaatu jira. Gana qiyaamaa dhaabbachuutu jira. Dirree maasharitti oofamuutu jira. Siraatiitu jira. Waan gurguddaatu jira. Keessumaa gaa waa'ee shamarraatii wal qabatu akka barbaadan miidiyaa irratti qaama gadi dhiisuun kunis baay'ee barbaachisaa hin tolle. Hadiisa keessatti hadiisa sahiha keessatti Rasuulli Rabbi alayhi salaatu wassalaam warra jahannamaa yeroo himanu kaasiyaat aariyaat Tokko kan maa'ilaat mumiilaat jedhanii jarri kun warra jahannama galan jedhanii kaasiyaat aariyaat jechuun uffattuu kan hin uffanne qullaa kan deemtu. Zaahira kanatti uffattuudha garuu maanaadhaan qullaa fakkeenyaaf yookaan jismii gadi mul'isuudhaan qoma morma mul'isuudhaan waan haphee uffachuudhaan wantoota adda addaa warra akkasii kuni warra ibiddaati jedhan warra ibiddaati jedhanii kaanii lan tadkhulal janna jannatan seentuu jedhan kana qofa miti itti dabalanii maal jedhan walan tajida riihaha fooliidhuma jannataatu hin dhageessu fooliin jannataa immoo sila deemsa 500tti dhaga'ama. Kanaaf iddoo kanatti bareechamee of eeggatamu namni rabbitti amane namni rabbitti amane bareechee bootaa kanatti itti yaadda'uun barbaachisaadha. Ammas maa'ilaat mumiilaat jarri kunis jannatan galanuu kan ibiddaatii foolii jannataan arganu maa'ilaat mumiilaat jechuun ofii haqarraa jallattuu kan taate mumiilaat namas immoo kan haqqirraa jallisu. Hadiisni kun asitti maanaa baay'ee qaba. Namni dubartiin akka isheen itti haqarraa nama jalliftu kara fedhii ishee jala deemuudhaan namoota isa kaanillee karaa haqaa dhiiftee akka isheen fedhii ofii jala deemu gochuu kun tokkotti fasarama. Ammas gara biraatiin mumiilaatiin qaama ofii bakkee ka'uudhaan sattarachuu dhiisuudhaan fitinaa lafa keessa daneessuudhaaf dhiirota waan jallisan kun nama biratti waan beekamaadha. Qaama bakkee ga'anii waan adda addaatiin dhiirri kun akka inni badiitti ka'u gochuudhaan isheen nama jallistus jarra akkasii kan ibiddaatii jedhanii ka'anii jannatan galtu jedhanii ka'anii fooliidhuma jannataayyuu hin argitu jedhan. Kanaaf egaa bareechamee bakka kanatti dubartoonni keenya waa'ee amantii baruun barbaachisaadha. Amantii irratti cimuun barbaachisaadha. Maaliif jennaan islimnaa keessatti namni kaayyoon isaa inni jalqaba. Inni guddaan guyyaa borii dhaqee jannata galuudha. Amma jannata galu sanatti waan jannata sana sadabsiisurraa fagaachuu qaba. Rabbiin maal jedha yaa ayyuhal ladiina aamanu man yartadda minkum an diinihi fasawfa yaati llaahu biqawmin yuhibbuhum wa yuhibbuunahu adillatin alal mu'miniina izzatin alal kaafiriin. Warri rabbitti amantan namni amantii keessan irraa deebi'e man yartadda minkum an diinihi fasawfa yaati llaahu biqawmin yuhibbuhum. Nu yoo diinitti hojjechuu dhiifne rabbiin nama isa jaallatu kan biraa fidachuu danda'a qabasi. Kanumaa fi inshaallah isinitti dheerateera fakkaata. Kan biraanii wanta hin qabu shoorta. Wayye. Ofumaaf akka gaazexeessaatti dubbachuu hin kute miti. Dhiifama naa godhi. Yaa la la la. Akkasi kanaaf wennaan gaa wal gargaaruun wataawanu alal birri wattaqwa. Wal gargaaraa toltuu hojjechuu irratti sodaa isaa irratti wal gargaaraa. Wataawanu alal ismi wal walaa taawanu alal ismi wal udwaan. Wal hin gargaarinaa wal xalaatumfachuu irratti daangaa rabbii ce'uu irratti wal hin gargaarinaa nuun jedha rabbiin keenya. Kanaaf bareechamee of eeguun barbaachisaa ta'a isiniin jechuudhaafanii kana waa'ee miidiyaa irraan taazzabe kun rakkoo gurguddaa gurguddaa nutti fidee jira. Keessattuu keessattuu rakkoo gurguddaa warra biyya alaa jiran dubartoota irratti miidhaa gurguddaa qabsiisaa jira. Bareechamee gara diiniitti deebi'uun tartiiba qabachuun barbaachisaa ta'a. Kanumaafuu ani isinirraan gabaabsa. Yoo shoortaan daqiiqaa sitti naa dabale isinitti naasa. Kanaaf namni biraas eeggataara fakkaata sila baay'een jira natti fakkaata. Namatti seenuu barbaada. Isinirraan gabaabsa. Yoo shoortaan daqiiqaa sitti naa dabale isinitti. Assalaamu alaikum warahmatullah. Sheek. Abdiin ergattee kaatee Salaamu sarartee. alaikum. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Neetworkii koo rabbashuu jalqabe abdii kolfineensi abeeta. Abdiin dhufee ka'e bahe. Nutti jira inni illee. Jiraa? Deebisime. Hin jiru. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Anaatti mul'atu qalaaleeti keessa. Waalaikum salaam warahmatullahi Waalaikum wabarakatuh. assalaam Abdii warahmatullahi maartee ol wabarakaatu. ol darbe maal? Jirtani ustaaz. Sagalee ol qaba. Jira. Sagaleen hin jirtu godhe adda godaanteerti. Ustaazummaa kana diddaniitu mana Maal rakeetan. ta'a? Laa ustaaz nama ofii jabaa ofii abba jabeeffata sin jabeeffatuun dirqamaa miti. Nu isinillee nu harkaan didina maali wajjuma keessan tuyyuu san hin godhe malee lafaaf inni isinirra hin kenne. Rabbi ittiin nu Maasha haa Allah ga'u insha rabbiin Allah ittiin umrii geenne keessa ammaaf ofii lakki aqlima jedha bareeduma nawaama jirta. insha Allah. Lakki lakki sirrima jirtanii jabaadhaa jabaadhaa akkasumatti itti fufaa. Shortaa Wayyee. ayyaaduma ija natti babaasin sodaadha sagaleen tiyyaallee dhagatti matana taatee jirti dhiifama na of olchaasiniin jedha. Ma Nama utaalloon si baay'ee qabee? jala jira natti fakkaate. Ayi. Mee yeroo naa kennis Ayi. yeroo naa kenni mee ustaaza wajjin dubbachuu barbaada. Ustaaza Hin dubbanne. keessaan isin dubbisaa keessaan illee na jalaa dubbadha. Asirratti dammoo nama hedduu jala jira abbaa rabbiin irraa qeebalu rabbi beeka. Waan na dhukkubu hin beekne maa'ii kana guyyaa 2 3 baay'ee na dhukkuba du'aa'ee naa godha. Onnee teessan irraa warra jala jirtanis du'aa'ee naa godha du'aa'ee mataa naaf hin dhufe gaafii biraallee hin qaba yoo carraa naa kennitan itti fufu. Ayyee gaafadhu. Du'aa ishii goona macarrashaa irratti. Okay. Ustaaza tana dura Awwal ani kottu. Dubaay jira Du'aayii waggaa tokko dura ayyee. Awwal. Obboleetti nu dhageeffadhu. Dhiifama afaanitti illee si qabe. Insha Allaati du'aayii siif goona. Yoo fatwaa ta'e immoo gara fatwaa nan dhiibini. Ta Lakki du'aayii lakki tana waan immoo akkasii insha isin Allaati anaaf gaafachuu nu miti. meerii illee shakaasitti goona. Akkaan. Lakki Qaatti gaafii goona gaafii dandeessu. akkasii wanni itee miti tan isin gaafachuu hedduu gaafii isinillee deebisuu dandeettanii. Guddoollee hin dandeettanii yoo ammaa fi gaafii salphoodha. Mee isinillee akkanatti ofin Ish. harka xiqqoo isin jabeeffatuu qabna nu isin jabeeffannaa dirqama isin ammoo tuyyu akkanatti mee nu harkaaf gadoonnan jedhina dhiifamaa wajjin. Akkasiiti Bakkuma namni bar Dubaay bakkuma jira ofiitti furamada Dubaayitti jechumaafi. hoggaa lakki lakki bakkuma bareeda jirtanii maali bakka hin argine dhaabattanii nu gorsuu jirtanii kanaa ol maali booqaa wayituu hin qabu wanni isin hojjetaa jirtanii Ishitti homa fufee. kana qaba isinitti hin dheeressu. Dubaayitti waggaa tokko dura jechuudha. Isaanillee du'aayima wal qabsiiftanii du'aayi naa gootanii dhiifama haasofni illee harkaa badeera waan baay'ee na dhukkubuufi. Namni beektanii yoo yeroo tokko nama dhukkube wayita fayyaa Rabbi qaban si haa bichaa hafu beekan insha Allah. malee miimaa rabbiin nu kenne kana amiin. Wayita fayyaa qabnu akkuma feene taana miimaa rabbiin nu kenne ofirratti hin arginu. Garuu gaafa fayyaa dhabne akka gaafa fayyaa dhabne boonna gaafa san of argina. Yeroo baay'ee bakka waan tokko ni iyyadhe ni niyyadhe bakka niyyatu irratti ni jarjara waan tokko ni niyyadha jechuudha. Niyyadhe eega jedhe osoo ofirraa hin baafne waan kana sheexaana ta'a maal ta'a Allahu alam na harkaan baatu jechuudha. Tana dura waggaa tokko dura asuma keessatti jechuudha nama wayitiin niyyadhe birrii muraasa Maali jechuudha wanni ati birrii niyyattu? biyya kana birrii 300 akaakayyuu koo rabbiin isaaniif haa araaramu karaa kiraa deemaniiranii osoo rabbi biddilibsii kennaa uffisu osoo jedhanii na jalaa du'anii rabbiin jaannataan isaan naa qananiisu. Bakka birrii 300 akaakayyuu kiyyarraa niyyadhee jedhe. Gizee sanii namni hedduun ni beekan reedii Aadam dhukkubaa ture. Isaaf jedhee birrii 200 ergee birrii 300 dammoo isaaniif niyyadheedha. Sheetichumooyii nama jiru guruppii quraana qara'u keessatti keessaan dubbisee waan hagana kana niyyadhe jedhee haga har'aatti narraa hin baane narraa bahuu diddee yoo achi hiittadha jedhee bilbilee fa'a eega qopheessa sheeticha san dammoo rabbi jazaa isaanii isaaniif haa deebi'u na jalaa badan argachuu hin dandeenye. An bilbilli na jalaa bade jechuun bilbilli yeroo sanii hin jijjiirame. Achas bilbila san argachuu hin dandeenye tan inni iyyadhe sun narratti hafte. Mee du'aayii bakka sanatti gadi qabaati naa godha waan iyyadhe san narraa hin baatu nin iyyadha. Garuu gara biraatti akka argettiin harkumaa baati. Osuma birriin tun garaana nyaattu hadhaana dhukkube birrii guddoo baase mana yaalaa deemee jechuudha. Akka hayxi sun narraa baatu haga ammatti dubbadhu yoo isin hin jedhe baqa na amana. Yoo achi deemee na harkaa achi hin baatu jechuudha. Du'aayii naa godha birriin tunis birrii akaakayyuu xiyyarraa ni iyyadhe. Sagaleen keenya birattiin kukkutaa garuu gaafiin sirriitti addanaan baane numeera addanaa baasu yoo ka dhaga'u taate. Birriin tunis birrii akaakayyuu kiyyarraa ni iyyadhee narraa bahuu diddee hoggaa 2 narratti gahaa jirti hoggaa tokko caalte sheetichi sun badeeti sheetichuma biraatitti Naziriidha. maalittan numeera dhageetta. Kan isaaniiti malee shabakaan kee sirriidha sagaleen. Nazirii seente moo akkam yoo natti tolee akaakayyuu kiyya kana hin gargaaraa jette moo Lakki akaakayyuu wayita kiyyarraa natti ni toletti hin iyyadheeti tuni. Laala birrii 150 tiyyaa birriin 150 ta akaakayyuu kiyyaati. Shabakaan Birrii baate. 300 iyyadhee masgiidaaf kennaa jedhaa dhageeffatanii qoyii tol deeman yoo jalaallee ba'ee haa dubbatani. Dhageeffadhu rumeera adda baastaafi. Ayya ayya. Birrii tana masgiidaaf kennaa garuu ta irraan iyyadhu akaakayyuu kiyya jedhee ta birrii tana baase jechuu. Sii galee jedhee eega guruppii keessatti dubbadhee sheeticha sanis keessaan dubbisee osoo wajjin haasa'u lakkoofsi sunis na jalaa bade. San duras akkasuma ni iyyadhee bakka anarraan baatu numeera. Dhugaa rabbii siin jedha bakka anarraan baatu. Gara argeen inuma baata. Fakkeenyaaf gizee sanitti reedii Adam dhukkubee ture birrii 200 isaaf ergee birrii 300 dammoo sheetichuma kana ergeef ergaa fedhetti erge. Birrii 300 jatti aanu kenna jedhe. Garuu haga har'aa waggaa 2 narratti geetteetiin jirti. Du'aayi waan namaan furre hin qabdu. Asuma harka fayyaa tiyya tanallee bakka kaleetti naa deebisu du'aayi naa godha. Neetworkii Hedduu shukuruun jira. kootu na baase dhiifama. Rakkoon qabu. Fatwaa godhi naan Keessaan jedhaa dammoo yeroo isin kun dubbisa. Akkuma gootan gootanii keessaanillee dubbistanii lakkoofsa keessanii ergaa yoo asillee jiraata yoo asillee jiraatu baatan nama naa gootanii waan tan akkanarraa baastaniin fedha. Garuu wanni kana namni akka xiqqootti ilaaluu danda'a. Garuu anaaf guddoo taateerti yoo kophaa koo taa'ee yaadu yeroo tokko tokko ni bu'a. Maaf narraa hin baane jedhee. Baqa waan hin jiraa miti sheexaanas ta'uu danda'a. Maal akka ta'e naaf hin galle Itti jechuudha. Waan tokko waan inshaallahi rabbi hundayyuu waan sirraa nama haa godhu baasu. sheexaana nama godhatanii murteessuu hin danda'amu. Ati itti dunuunfadhuuti inshaallah aslan nazrii seenuun hin barbaachisu iyyuu nazrii eega seente waan san dunuunfattee haajaa ta'e dura oolchitee ofirraa baasuudha. Akkaan jabaatti nazrii ofirraa baasuun hin jabaata. Rabbi sirraa haa baasu ati immoo hajaa ta'e dura dunuunfadhuuti ofirraa baasi inshaallaati. Aamin aamin. Amma namni qabeenyi tokko waan qaban irraa dammootu iyyuu yookaan ofirraa fakkeenyaaf qarshii 50,000 yoo qabaatan akkamitti zakaa irraa baasan mallaqa irraa? Mallaqni ati qabdu sun hoggaan itti naanna'ee jira. Amata 2 kana keessatti yani ittiin dalagame manatu jira. Mana kan irraa zakaan ba'uu ni danda'a. Mana Duraanii mallaqa ture. Erga mallaqa irraa immoo gara mallaqni sun osoo zakaa irraa hin baasin waggaa tokkoof wayi ta'ee jira. Eegas booda manaan bitame mallaqa san irraa immoo zakaan ni jira. Mana san irraa immoo zakaan bahuu qaba. Mallaqni yoo waggaan itti naanna'e ati mallaqa waggaan itti naanna'e san paarsantii isaa irraa herreeydee baasta sii galee malee manarraa maal baasta mallaquma awwala wayita waggaan itti naanna'e adada waggaan itti naanna'u herreeydee keessaa baasta. Alilmi inda Allah Birrii wallahu callaan a'lam. hoo jiraate Waggaa miti. takka waan. Birrii callaan hoo lafa jiraate. Birrii callaa yoo baankii jiraate waggaan itti naanna'e jechuudha sii galee. Waggaa yoo itti Mana naanna'e baasta. Mana jireenyaarraa immoo hunda hidhannee baafna. Mana Birriin immoo Mana kuma jireenyaarraa zakaan hin bahu jechuudha. Ay maaleessa maal faate ko. Birriin immoo Rabbi si haa 50,000 fayyisu ol bakka yoo du'aa isin kan wanni ta'e godhanu. jechuudha. An kan manaa kana dhageenye. Kan manaan dhageenyanis birriin dhagaye. Akkasii Du'aa inshaallah itti fatwaa dhaabi. ammoo Fixrii itti hoo deebina. Fixrii hoo meesumatti xumuraadhaa dhiifama naaf olcha. Fixrii jechuudha tana dura maatiinis osoo ani hin gaafanne biyyumatti cadhisanii narraa baasanii asittis bir warri an bira hojjedhu amata 3 amata 3 iyyuu cadhisaniituma narraa baasan jechuudha. Wanni kun bakka lamatti yoo baate aadiidha. Ani yookaan warra kanaan illee dhiisaa yoo jedhe ta biyyaa sunillee yookaan warri keenya Akka mee yookaan baran gaafachuu sagalee danda'a kee hedduun waan dhaga'uun jedhuuf ittuma ciccitaa. dhiise. Shabakama keessan ta'uu danda'a malee sagaleen Sagaleen kiyyan kee dhagama ciccita bara abdii qaba. hedduullee. Numeer Mageen. Okay mee maal jette mee? Fixrii jechuudha ramadaana fixrii ramadaana yeroo baasanii maatiinis biyyatti narraa baasanii asittis warra an bira hojjedhu narrumaa baasan jechuudha. Ani warra bira hojjedhuun illee dhiisaa yoo jedhe yookaan ta biyyaa santu irraanfatama jedheetuma itti dhiisa. Aadiidha wanni tun bakka lachittuu ni baati. Aslan zakaa jechuun zakaa ofii keetii ati ofii Fixrii ofirraa fixrii. baasta namaaf danda'e waan ta'eef beeke fixrima kana waan wayita soomaa wayita baastu ati ofirraa baasta. Yoo immoo ati warri ati bira jirtu sirraa baasan illee rakkoon qabu maatiin biyyaallee sirraa baasan rakkoon qabu. Hundinuu nima ta'a. Hayyee galatooma jazaakallaa kheer. Hayyee du'aa naa godhaa. Barakallah. Du'aa godhaafi Amina jettu achi ciiftu baateetti. Obboleettii keenya bismillah salaatu wassalamu ala rasuulillahi sallallahu alaihi wasallam. Rabbiin si haa aafiyu inshaa Allah. Ammumatti akkuma qulqullaa'uuf mana hammaama seenteen Rabbi qulqulleessee si haa baasu. Fakkaataa kee hunda nama dhibamee nama rakkatee si deddeebi'ee gabbahee aduu arguu dadhabee galgalaa ganama yaadda'u. Rabbiin bakka jirutti nu haa aafiyu hidhamaa keenya hidhaa nu haa baasu. Waan isin yaaddoytan hunda nama yaaddoon itti jirtu Rabbi yaaddoo isinirraa haa kaasu. Bakka kheyrii malee bakka hin taane Rabbi nun isin dhaabini. Obboleettii teennaa akkasuma inshaa Allahti har'a bor osoo sitti hin jedhin Rabbiin sirraa haa kaasu. Rabbiin Nabi Ayyuubiin waggaa 18 dhukkubsachiisee fayyise. Wallaahi har'a bor osoo hin jedhin Rabbi sirraa haa kaasu. Rabbiin cinqii ati keessa jirtu hunda hin danda'a hin arga sirraa haa kaasu. Waan ati yaadde hunda Rabbi galmaan sii haa gahu. Sii fi fakkaataa keellee hunda keessanuu Rabbiin isin haa milkeessu. Rabbi bakka kheyrii isin haa dhaabu. Milkii addunyaa aakiraa Rabbi isinii haa kennu. Akkasuma addunyaa irratti toobaa gaafa du'aa kaatan shahaadaa gaafa qabrii galtan jaannata alfirdoosi Rabbi isinii haa kennu. Rabbi hunda keenya walumaan nu haa milkeessu. Wassallallahu alaihi. Salaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Akkam nagaadha? Alaikum assalam Wallahi nagaa alhamdulillah jirta. warahmatullahi wabarakatuh. Nagaa alhamdulillah. Baga jiraattan maashaallah itti jabaadhaati. Abdiin deebi'uu didee? Deebi'uu didee badee bakka. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Maashaallah namatti toltu itti jabaadhaati. Atis immoo viidiyoo kee hin dhaabin. Viidiyoo irratti waraabuu hin dhaabin. Hojii kee hin dhaabin. Daddanataa jira amma. Jara dhiiraa irraas hin Zubair, dhaabin. Durba bittee miti. Abee daqiiqaa muraasa nama galchiitii hin dhufaame ishee. Ayya inshallah. Kan akkanaati. Hello. Wallahi dhukkufataan danda'aa miti. Dhukkubsataan daddanataa jira. Hin badde. Maa naman gargaartan nuti maal hedduu. Immoo warri Dubaay kun sa'aatii hin qabnu akkuma abdiin jedhe iyyuu. Antee Dubaay noonde. Wallahi. Wallaahi. Maashaallah baroo jirtati. Meeri maa. Yeroo bucu wal Sirrii jirtu. yeroo bucu wal beekna. Eegee shortaa isaatii wal wallaalle. Maal jee? Eegii shortaa taatee wal wallaalle malee yeroo bucu wal beekna. Wallahi shortummaan kun qaleessa beeku. Itti jabaadhu, itti jabaadhu, itti muddee. Ijoollee booleetii ati. Warra amantii. Eh? Ijoollee booleetii. Ijoollee boleetis. Boolee bulbuloomu. Aloo. Boolee bulbuloo miti. Boolee sadduuti. Itti muddi. Boolee sadduu keessaa gara kaam? Gama jimaatee beektaa? Booleedhama kan nuti tuman jire. Anis Dubaayii hin fedhe. Anis Dubaayii si fedhe. Ayyeesh si nafse. Alhamdulillah. Abdiin dhufee na dubbisuu dide, komii na qaba. Abdiirraa komiin qaba, dhufee na dubbisuu dide. Haxxeen dubbiftuu. Bakka inni jiru hin beeknu. Hayyee nama biraa affeeraa jedhi. Abu Dhaabii qaba. Maa inni ati na galchi na galchi itti na callata ciisuu dhuftee? Narra fi miti. Maa inni? Si gaddee dhabeerraa fekka. Haqii dhabe kaan ammaas. Okay, nama seensifadhu bakka. Omoo maa naasoftu? Laa yaani sa'aatii rafiitiiti sa'aatii 11n booda. Woyi. Ah. Halkan qoy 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 nama galfadhu malee shabakaan koo hin jedhu halkan gaariin siin jedha innis. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Jabaadhu hojii kee irratti ishee. Qoy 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 naman seensifadha amma tokko. Eenyuun galchite sa'aatii kana raftuu ati? Ganaa sa'aatii 3 hin qabu. Maa halkan dalagidaa? Dalagaan koo osuma kana malee jira. Maa yeroo hundamoo ijoollee halkan hin raftii bara. Ijoollee dhaariyaan. Ijoollee siyaa godhu. Isinan dhaggeeffadhaatii galfadhu ishee. Qoy kana nama galcheen baay'ee si baasaafani. Na seensisi. Loo siiseen sin dhaggeeffadhaa isaan mara fiitiin na qabutti. Sabakaatii si oomati baate iddootti namni lama baanaan naan hojjetu qoy dhaabadhu. Inni namni tokko galee baata. Annan baafadha hin jenne bar. Argaa kee abdii arsii kottu galimee kuullee. Jarikaan namni tokko irra hin jiru. Hundinuu hin galaa hin galaa nan dhabe. Annan ta'a bar nama dandeeffadhuutti rakkoo hin qabu nama hin jenne. Na galchi. Kunoo nama meeqa galchee galchee naan diddani na galchi na galchi malee shabakaan qabdan. Na seensisii erga dhaafa. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Maa inni? Na naqi. Yaa Rabbi. Numeeri. Ee. Ani niin ta'a sagalee garuu hin dubbadhu kan kee niin dhaggeeffadha beekte. Qoy gaa. Qoyati kan kee ciiftee maal gootaa miti qoyati sitti himaati kan kee. Qurxii kee na argitaatii dhaabadhati. Nan baasin kaa. Na galchi. Sin galchi oo sin baasaa abboo keessa ciiftee naan achi eenyu taa'u. Innan jedhe halkan gaarii. Loo ittiin arrafaa qoy. Hojjeteera. Argadheera. Silaa namni tokko galuun barbaadaa jira. Namni lama iddootti baanaan. Alo, salaam alaikum shurtaa. Waalaikum assalaam warahmatullahi wabarakatuh. Akkam? Wallaahi nagaya shurtaa. Guyyuu si kadhachaa jira garuu arra nama dhabnaan immoo na galchite malee sitti haara Maa qaba. laa laa maa carraa keeti maa. Dhugaa na galchi jee gaafa meeqa si karadhee si karadhee hirriiba dhabee si jala bulee firraan deemu waan. Ana raffisu ana raffisu. Adda nagaa rafte kaa. Bagan nagaa nu deebite garuu jidduu kana baay'ee nurraa dallantee Xaasaa turte. wayii. Inshaatu xaasaa wayii. Alaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Maal kee achi teessee as teessee barreessitii fi uni kooketti. Salam alaikum. Waalaikum salaam. salaam warahmatullahi wabarakaatu. Akka wal galtee hin beektu ammallee. Nagaa keessanii. Nagaa. Jirraa. Maaliin sitti maree kaan foolitti moo maal jettu waa biyyeerraa qabdu. Kilkoolli. Shurtaa hojii keetii irratti deebite haa. Maalirra jirtu? Ee alhamdulillah. Oo, Dhugaa baga nuu deebitee waggaa 1000 nuu jiraadhu siin jenna. Amiin. Baay'ee si jaalanna nuti uummanni kutaa 11 dhiisi Itoophiyaa guutuu si jaalata. Ee wal rabbi isin jaallatu. Kanaafuu wallaahi haa galatoomii baga nuu deebitee garuu ati nu hin dallanin gaa akkasumas dallantee hojii keessaa nurraa hin deemin kaa. Amma dhiisee giroo rabbi jazaa kaffalu hin jirtaa jira wallahi. አማርኛ ማንበብ ማን ነው የምችለው? በእናታችሁ እኔ አማርኛ ማንበብ አልችልም፣ ግን ማውራት በጣም ነይ ግቢ እስኪ አማርኛ የምትችል በጣም jedhalla. Samanyanya. Seenuu danda'a yaa. Kun akkaan dubbistu Amaarinya ni dubbistaa? Kookeet. Bicu bicu wayi. Numeera Maal illee jedhaa sin jechuudha? jaalladha garuu numeer. Rabbi si haa Nageessa jaallatu. nageessa. Amiin garuu sila viidiyoo kee ilaalachuu dallaneera. Salaam aleek. Maal inni? Karaa maaleekiin hin jiru gaa. Kaa'ee qollofeen jira amma barbaadna haasaan danatti gaduma hin buusan amma gaduma gadhiisa haasaan danatti. Qolloqonnaa rakkoon gahu. Qollofeen jira maal godha iddoo hunda deemee jira. Maal haasaan Waan namaatiif maal deemtaa? Isa fuuldura keetii isatti jajjabeeffamaa jirtu malee kaanitti maal tachista gaafachiisee Sagalee anuma oh libbinoo እንደ አዎ ስለ ነይ ግቢ እስቲ በቃ ነይ ግቢና ስጠኝ ልቤ እሺ ማለት ነው። አይ እወስዳለሁ። Numeeri numeeri. Marfee Numeeri. fidde. Marfee kenniif. Marfee guyya tokko na dhukkubaa Marfee banna waraanne barbaadde. ati. Wallaahi rabbi si haa fayyisu haadhe koo. Maal marfee keetii malee lakki fayyaan qaba alhamdulillaahi. Altaa ture. Doktara Anis fayyaatii takka miti marfee doktara. arganne. Na galchii diddee qoy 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 jaakoo sin galchaa. Erga dhumaa natti dallanaa Numeeri jechuudha. ani marfee kee na qaqqabne marfeen kee. Numeeri. Ergadhu halkan gaarii. Ergadhu sabboontuu Oromoo. Maan ergattu haati? Marfee kee Maa eenyu irratti galchita numeeri sadaffaa Ati fudhate. amma koomentii dhiisii wayii si gaafachuu dhufee bara. Nama keessummachiisi haa. Hayyee. Ishiin sun immoo distiidhaan nu miiccataa jirti na aarsaa jira. Ani immoo. Numeeri waan takkisi waan isin jechuu fedhe. Isa kami? Isa kami naa taa'e? Miidiyaa kee. Eh? Deemii rafi. Deemii Rafi. jedhatti sii kami? Deemii Sabboontuu rafi. taasaa jirta? Ana ee sabboontuudhaaf si dubbachaa jira bara. Hayyee haadhe koo haasa'e gaa. Ayyee numeeri ani ajandaa keessanillee hin beekne garuutu waan namni baay'een si hordofu jechaafu waan takkaan si maaliif jettee fooloo guddoo namni qabu namni miidiyaa guddaa qabu wooma takkaaf fayyada ni beektaa. Uummata gandaa wal qoodee wal arrabsu kana jechuudha. Uummata kanarratti yeroo hundaatu dhugaa rabbi gorsaa. Nuti jechuudha Oromoon kutaa 11dha. Akka nama tokko jechuudha ija mirgaatiif ija bitaati. Kanaafuu Akkaan. uummatuma kutaa 11 guutuu dhugaa rabbi miidiyaa guddaa waan qabaattuuf kanaafuu uummata kanaaf sagalee ta'uu qabda jechuudha. Maaliif jettee nuti diinni akka addaan nu baasuu hin jaallanne Oromoon kutaa 11dha nuti takka adda hin qabdu Oromoon lama hin jirtu Oromoon afur hin jirtu Oromoon shan hin jirtu. Sii gala. Kanaafuu uummanni jechuudha gandummaadhaan wal faarsuu gandi kiyya haa caalu qofa kan juu kana jechuudha akka rabbiilleen hin jaalatu waan kana qaariyaadha jechuudha. Maaliif jettee gosaan wal baasanii wal fixuu jechuudha wanni kanaa kuni rabbiilleen hin jaalatu. Garuu uummanni jechuudha nama 137tu si nu laalaa jira jechuudha. Oromoo kutaa 11dhaa billaa aleekukum rabbiiniin isin qabe. Dhiiga goototaa kan gannaqame dhiiga qeerroo keenyaa kan gannaqame sun wallaahi laazim lafeen isaanii sun ol kaatee qabrii keessaa isin haa waraantu wallaahi maaliifin isin hin jee ani arsiin naaf jechuudha lubbuu tiyya naaf abbaa kiyya arsii jechuun harargeenis akkasumatti jechuudha kanaafuu gabbaaftanii wal loltanii kutaadhaan wal fixxanii nama nu kofalchiisaa jirtan wallaahi rabbiilleen hin jaalatu kanarra jechuudha jajjabeessee waan hin dubbachuu fedhu Oromoo kutaa 11 tantanii walitti qabee dubbachaa jiru. Kanarra jechuudha jajjabeessee waan hin dubbachuu fedhu Oromoo kutaa 11 tantanii walitti qabee dubbachaa jiru. Sagalee nutti adda isiin sun sirreessa. Ana immoo sagalee maana deebiti immoo isis. Kan ishee sanaati kaa hayi. Kiyya moo? Ee sirreeffadhu sagalee kee sagaleen duraan nagee qaba ee. Kiyyaa miti. Kiyyaaree. Yammoo. Maal abboo? Ammallee akkasuma. Sagaleen kee ni deebitee. Amma haasoftu. Haasoftu dhiisi. Amma fayya qaba. Haqaas na nyaatina gaaroo sodaadhaa namni kikkofla. Yalla ayyee dubbadhaa mee si dhageeffannaa dubbadhu. Ayyee salaam Baay'ee aleekum. kam? Waalaikum salaam. Nume tiyyaa miti sagalee. Baay'ee haasa'e Tiyyaa. bakka. Baay'ee haasa'e. Wakhiri. Wakiri haa. Haqa kiyya nyaatin. Baay'ee. Takkaam. Sagaleen turtee dhufti nattis deemuu jirti sirriin jirtu yaa wana baasuu beekta yaa nu meeri rabbii ji. Yaa boo maal asii godha yaa uktii kiyya. Fittee sabboon. Madaamii dhufee na dhufan kaayiraata jechuu jirani madaamii dhufee jechuu jira. Madaamiin dhuftee? Dhuftee hiraata jechuu jirti dalagaa irraa amma dhufte. Ayi atum denu madaamii fakkaata. Innaan jedheen. Yaa wana lakkafin rabbii ji nu meeri. Ayi Dhugaa rabbi ayi si haa haadha kabalu. kunis. Akka narra taphattee osiif geessi amma nama nagayaati hin dubbadhu baraan. Yoomi Ee wallahi hin beeku. Ona irratti taphattee dhiisa. TikTok nama bareechaa guyyaa san bareedeetiin dhufe. Hayi. Taphachuu Akkana. akkam. Bareedeetiin dhufee akkana godhadhee atiif duuna kaysee wayii ana. Namni na diruu deema guddee na diriin anni taphaaf hin jaa. Maal jechuudha? Egaa. Bookeen nu fixaa. Jabaadhu haasa'i. Inshallah dhisi gaamaan jettu dura wallaloota akkan qabadhee sii dhufe gana baasu deemanitti niin deema namni tokko Simbaas jala nu kala. walaleessi kaaboo wayi. Si dhaggeeffachuu jiraami. Wallaa. Wallaahi. Ati naa taaf dinaa fidee. Yaa faate uukijjanii khayri rabbi haa godhu waan takkaan jaayyee. Khair khair inshallah. Hayyee. Leelati. Oromoon goota falmiin dhaloota gitaa bitoota diina Oromoota dargii safoota qabsoon dukkeesseetti cabse boolta. Ittiin sii deemu sii giya. Dawaasta. Sagaleen kee boo'ichaaf hin ta'u. Hee? Sagaleen kee boo'ichaaf hin ta'u. Deemuu? Ee halkan gaarii boo'ichaaf hin ta'u. Na kuchis. Na kuchiise jechuun na ajjeese jechuudha bar. Waalaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Eh? Achuma na kuchis. Nama bitadhu. Waalaikum salaam. Fitti ammoo kana Laa hin dubbadhu khalaas eega saniifuu hin taane maal hin dubbaddaa mi'aan kutee na kuchise olii. Hin dhufuu. Jalqaba Akkaan jalqaba hin bade dhufne na jalqaba gooteewu. Utuu sagalee kee qajeelfatte itti fufi jenne amma immoo boo'ichaaf hin ta'u. Bishaan malee gad namaa litu walaloon kee kun. Yaa boo dhuga waan ta'iin deema Yaa boo nageetti na kuchise nu meeri baruun dhufaan adiiti. Bay bay ofii keetti. Fidadhu nama feetu kasitti aanu. Maa baafa bay kaa. Eh? Yaa nu meeri jajaara miti haa qabaloo. Bay ka isheen sin bay bay laati bay. Yalla nageetti. Yalla bay. Waay wallahi waggaa 40 50 yoon ta'e bakka kanarra tabaaf dhufnee mi'a akhiina yaada qabu soluma seenee darbachuu malee maaltu qoof laafaa malee maaltu arraba fide. Namni Likki kolfaa nama jira malee waggaa arrabni hin shantamii jiru. dhibbaa Namni arraba tokkoffaa ta'e arrabni hin waggaa jiru. 40 jeenaan arga kun gad deebisii ilaali. Baga baga taate alhamdulillah jedhu. Ee galatumaan galcha. Rifeensi nuna lama garuu. Ati Baga guddina kee alhamdulillah jedhu. alhamdulillah jettee 60 galfachuu qabda. 60 60 ka dhibba jiru. Oo dhibbaa An dhugaa fi 37 garuu Durba 43 naafe'a. Durba fakkaatti isiinoo Soddomii durba torba. Fakkaatti ijoomaa 60 jettu. Durba fakkaattaa hoo. 37 fagee. Ayyo Durba waggaa 20 fakkaattaa waggaa hoo. 17 waggaa 60. Wallahi warri koomentii kun nama kofalchiisaa bara guutuu takka takka dhugaa. Alla Urmii akka kuma koflanii fedhaan akkana urmii akka kumaaf sii koflanii kannan fedhaan. addoonuu. Akkolfanu baay'ee. Urmii kudha Hojii saddeet ammaa hoo kudha hojii shan galtan. 25 wallahi 22 kasirrii dubbatellee numa jira as keessa rabbiin na ajjeesu. 30. Maa ati buta yoo butatte ati 28 28 27. Wallah. Haaluma Wallahi taatoo sun xiqqoomaan ta'ettuu naan dhabdu ani hanga ajalli dhufee na fuudhu numa taate. 25. Urmii sii kan namaa jaarsa hin jirti qabdu garuu. mucaa tokko.